Ashama harka fuunii hordoftoota mas'aarsituu jarra jirtu bakka jirtanitti nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Guyyaa har'aa immoo viidiyoo birootiin deebi'ee dhufee jira jechuudha. Innis maalidha kan jedhu mootu kanuma waliin ilaallu ta'a jechuudha. Meeshaalee birrii 660 bitamee jechuudha. Maalidha kan jedhu tokko tokkodhaan gatiiwwan isaan isinitti hima jechuudha. Kanas keessa jira jechuudha. Tokko meeshaalee kana birrii meeqa kan jedhu zirzirii isaa isinitti hima jechuudha. Keessattuu warroonni meeshaalee bitachuu barbaadanii waqtii kanarra osoo hin taane waqtii gannaa yoo ta'e baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Dachaadha kan dabalee kan akka maashinii uffataa, firiijii, meeshaalee gurguddaan illee jechuudha, eelee biddeenaa, maashinoonni garagaraa walumaa galatti yeroo ammaa kana keessatti baay'eedha kan dabalee jechuudha. Akka magaalaa Salaatitti illee gaafadheen ture, Itaayyaatti illee akkasuma garuu meeshaa bittaan gannaadha kan caalu wayyuu jechuudha. Warroonni keessattuu meeshaalee bitachuu barbaadan ganna yoo bitattan baay'ee filatamaadha. Dirqama immoo fuuldura kanatti barbaadan yoo ta'e giddi yoo ta'e homaa gochuu hin danda'amu. Garuu achi teessanii mootu warroonni meeshaalee bitachuu barbaadan ganna bitadhaa isiniin jedha. Kun dhaamsa kiyya jechuun jaalladha gamanumaan jechuudha. Maaliif gannii fi birraan garaagarummaa qaba waan ta'eef iyyuu jechuudha. Walumaa galatti gatiilee meeshaa kana meeqa yoo jettanii saafaa kanarraan isinii baaldii keessaa kaasee jechuudha. Saafaan tuni akkuma argitan saafaa xiqqoodha jechuudha. Baay'ee xiqqoodha. Garuu yaa xiqquma mastaaxabaa irra jirti jechuudha. Mastaaxabaa kan harki ittiin dhiqatamu san xiqquma ishee caalti jechuudha. Baay'ee xiqqoodha jechuudha. Asirra godheen isinitti argisiisa. Kophaa isheetitti jechuudha. Tana jechuudha. Gatiin ishee garuu humna isheetii oli tarii kaameraa irratti guddaa fakkaachuu dandeessi garuu baay'ee xiqqoodha. Xiqqoo mastaaxabaa irra jirti jechuudha. Saafaan hanga tanaa qarshiin ishee qarshii 100 birrii Itoophiyaatiin jechuudha kan bitamte birrii 100 jechuudha. Wanni hanga tana geessu. Yaa'umsi takka humna hin qabdu meeshaaleen duraaniitii fi meeshaaleen amma baay'ee tokko garaagarummaa guddaa qaban jechuudha. Xinikaareen qabani. Haphinni isaanii adda. Yaa dirqama mootu meeshaalee nama barbaachisu bitachuun dirqama ta'ee osoo jiru waqtiin isaa murteessaadha jechuudha. Keessattuu warra achi teessanii meeshaalee xalabattaniif isiniin jechuu barbaadatanii kanatti aansee mootu isa kana jechuudha. Kunillee waan jedhu hanga tokko jabaadha saafaan kun jechuudha. Gatiin saafaa kanaa meeqa yoo jettanii birrii 260 jechuudha. Birrii 260 saafaan kun jechuudha. Itaayyattidha kan bitame. Suuqirraa garuu gabaa fi suuqiin garaagarummaa qabaachuu danda'an beekamu. Sababii gibira irratti dabalanii kiraayii manaa irratti dabalanii gurguraniifis ta'uu danda'a garuu suuqii fi gabaan garaagarummaa qabaachuu danda'a. 200 fi birrii 60 saafaan tuni jechuudha. Kanatti aansee immoo meeshaan biraa immoo isinitti argisiisa. Meeqan akka bitame jechuudha. Waagaa isaa walitti irratti dammaruu dandeessanii. Itti aansee immoo kana jechuudha. Itti aansee tan isinitti argisiisa. Tana jechuudha isheetu. Isheen tuni baaldiidha. Baay'ee xiqqoodha jechuudha. Baaldii baay'ee xiqqoodha. Guddina akkasii illee hin qabdu. Tana fakkaatti jechuudha baaldiin tuni. Gatiin ishee garuu humna isheetii olii jechuudha. Walumaa galatti meeshaan yeroo ammaa gatii salphaadhaan bitamu tokko illee hin jiru jechuudha. Tanallee gatii ishee isinitti hima. Hanga isheen geessu ilaaluu dandeessan jechuudha. Baay'ee xiqqoodha. Guddoodhas kan jedhamtu miti. Xiqqoodha jechuudha. Gatiin baaldii tanaa meeqa yoo jettanii birrii 150 jechuudha. Birrii 150 baaldii hanga tanaa jechuudha. Kanatti aansee immoo meeshaalee biraatis kan isinitti argisiisu ta'a. Gatii isaanii waliin jechuudha. Meeshaaleen hanga tanaa bichaan hanga nafexa jechuudha. Birrii 1,200 qabatanii osoo waan rabba'u hin bitin
gara manaatitti deebi'anii jechuudha. Yaa inni guddaan fayyaadha, namni yoo fayyaa qabaate waan barbaachisan godhachuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Kana taasise immoo kan biraa kana isinitti argisiisa jechuudha gatii isaa waliin. Wanta hangatana 100 birrii 50 birrii Itoophiyaatti jechuudha. Kana taasise immoo isa kana kun maal jedhu jabaadha, jaarkaanii tokko hin qaba jedheen yaada jechuudha. Baaldiin kun baaldii jabaadha. Gatiin baaldii kanaatis birrii 200 fi wayi jechuudha. 260 kanarra jira meeshaaleen jechuudha. Akkatti dabaleetii jira meeshaaleen jechuudha. Yeroo kanatti ganna osoo ta'e garuu gatii kanaan bitamuu dhabuu danda'a jechuudha. Haa ta'uutii garuu mootu meeshaalee namni ofiitii yoo bitate gaarii dhadheen yaadaan maaliif waan nama hir'ate mana keessatti waan nama hir'ate ilaalaa adeemsa keessa yoo bitamtan baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Keessattuu nuti dubartoonni biyya ormaa birrii jiru hundumaayyuu meeshaarra gochaa goonee gallee gaafa gallee mootu rakkachuurra adeemsa keessa jala meeshaa tokkoon meeshaa lamaan yoo bibbitachaa deemne baay'ee gaarii ta'a jechuudha. Birrii meeshaarra yoo taa'e baay'ee nu fayyadu. Meeshaalee sun sirriidha nu fayyada garuu mootu meeshaalee yeroodhaaf ittiin fayyadamne yoo ta'e birriin achirra taa'e nuuf bu'aa hin qabu. Yoo ittiin hojjetame garuu tirfii bu'aa saniitiin hojii saniitiin meeshaaleen bitamuu ni danda'ama jechuu barbaadan jechuudha. Gamanumaanina yeroon achi jiru meeshaalee guutee galchuu wallaaletii miti garuu immoo waan hojiirra oolcheef ittiin gammada jechuudha. Yeroo san meeshaa muraasadha kanaan bitee gara biyyaa galee jechuudha. Keessattuu meeshaa ijoo kan akka biffee TV staandii soofaa xarapheezaa nyaataa kana jechuudha. Meeshaalee jajjaboo jedhamanii kanan bitee yeroo san jechuudha. Meeshaalee xixiqqaa garuu erga biyya galee kanan adeemsa keessa guuttachaatii dhufee jechuudha. Ofittan gammada malee ofittin gaddu osoo yeroo san meeshaalee hunda xiqqoo galchee jiraadhe harka duwwaattan hafa jechuudha. Yoo wanti ittiin socho'anis hin jiraatin immoo baay'ee rakkoo guddaadha. Kun ta'uu hin qabu. Adeemsa keessa waan nama hir'ate ilaalanii guuttachuun ni danda'ama isiniin jechuudha. Walumaa galatti meeshaaleen hanga tanaa tuni jechuudha. Meeshaaleen tuni birrii 660 meeshaalee bitamanidha jechuudha. Kana fakkaata jireenyi biyya keessaa. Birrii keessan seeraan qabadhaa, qusadhaa, beeluuf ekeleef hin jedhinaati. Harkatti qabadhaa isiniin jechuun jaaladha. Gaafa biyya galtan kan cheekisan godhan jiru waan ta'eef birrii keessantu isin fayyada waan ta'eef jechuudha. Gara laafummaan akka badaatis immoo baay'ee sirrii miti numa miidha waan ta'eef. Hanga viidiyoo birootti walitti deemu turtii gaarii isiniif haa ta'u. Waan gaafachuu barbaadan gaafadhaa koomentii irratti isiniifan deebisa waan danda'u yoo ta'e jechuudha.